Wixineen seeraa S3199 Koree Dhimma Alaa Seenetii Ameerikaatiin irra ga'e. Koreen Dhimma Alaa Seenetii Ameerikaa wixinee seeraa S3199 jedhamu kan mootummoota Itoophiyaa fi Eertiraa darbees qooda fudhattoota waraana Tigraay irratti qoqqobbii jabaa kaa'uuf dandeessisuu raggaasisee jira. Wixineen seeraa Senatar Roobert Menendeeziin qophaa'ee mana marichaaf dhiyaate kun akka hin raggaaneef dhiibbaan garaagaraa gama mootummaa Itoophiyaa fi dallaalota isaatiin taasifamaa turuus hin milkoofne. Wixineen Koree Dhimma Alaa Seenetii Ameerikaan ragga'e kun Mana Maree Bakka Bu'oota Uummataaf dhiyaatee mallattoo Pireezidant Joo Baayideniin seera ta'ee hojiirra oola. Wixineen qophaa'e kun Itoophiyaatti nagaa fi dimokirasiin akka jiraatuuf isaan wal waraansa biyyattii hammeessan, bifa garaagaraatiin deeggaran, ulaa gargaarsa namoomaa danqanii fi yakka waraanaa raawwatan irratti qoqqobbiiwwan garaagaraa akka kaa'aman, yakkoota raawwatamaniif gaafatamummaan akka jiraatu kan jedhudha. Deeggarsa gama nageenyaan mootummoonni Itoophiyaa fi Eertiraa Ameerikaa irraa argatan kan daangessu, isaan wal waraansa keessatti qooda fudhatanii fi bifa garaagaraatiin deeggaraa turan kan qoqqobu, yakkoota raawwatamaniif gaafatamni akka jiraatu ka dhiibbaa uumuu fi gama diinagdeetiinis dhiibbaa jabaa ka hordofsiisu ta'uun beekamee jira. Seera ta'ee hojiirra oollaan dhiibbaan inni mootummaa Itoophiyaa fi qondaalota isaa akkasumas michoota isaa kan akka mootummaa Eritiriyaa fi qooda fudhattoota wal waraansa biyyattii irratti qabaatu salphaa hin ta'u jedhamee jira. Godina Wallagga Lixaa Aanaa Laaloo Assaabii ganda Tosii Yoomolee keessatti dargaggoota nagaa sadii qaamoleen nageenyaa mootummaa ajjeessuu odeeffannee jirra. Bitootessa 18 bara 2014 akka lakkoofsa Itoophiyaatti ganama keessaa toora sa'aatii 5tti poolisiin humna addaa Oromiyaa fi milishaan sakatta'iinsa gaggeessina jechuun gara gandichaa erga seenanii booda dargaggoota nagaa afur mana jireenyaa isaanii keessaa qabuun iddoo Waldaa Biqiltuu jedhamutti geessanii rasaasaan rashanuu ibsan jiraattonni. Yuun Ingidaa gabaasa bal'aa qaba. Godina Wallagga Lixaa Aanaa Laaloo Assaabii ganda Toosiyoo Mulee jedhamtu keessatti dargaggooti sadii qaamolee nageenyaa mootummaatiin ajjeefamuu jiraattonni OMN'tti himan. Bitootessa 18 bara 2014 ganama keessaa toora sa'a 5tti poolisiin humna addaa Oromiyaa fi milishaan sakatta'iinsa geggeessina jechuun gara gandichaatti seenuu himuu maddeen odeeffannoo naannoo. Qaamni maqaa sakatta'insaatiin gara gandichaa seene kun dargaggoota afur Boggaalee Amanaa, Taarikuu Waaqshumaa, Maammoo Guddataa fi Tolasaa Miratee jedhaman bakka isaan taa'anii qabanii fudhatanii deemuun dararaa hamaa erga irratti raawwataniin booda iddoo Waldaa Biqiltuu jedhamtutti geessuun rashanuu ibsaniiru. Dargaggoota kanneen keessaa sadii battaluma wayita lubbuun darban, Tolasaa Miratee lubbuun ooluuf danda'eera. Guyyaa kaleessaa naannaa sa'aatii shanii keessaadha kan taateen kun ta'e. Taatee sana bakka sanatti wanti argamu immoo waan ulfaataa fi naasuu guddaa namatti dhageessisuudha. Godina Wallagga Lixaa Aanaa Laaloo Assaabii ganda Tochoomolee bakka Waldaa Biqiltuu jedhamuttidha. Dargaggoo Boggaalee Amanaa, Taarikuu Waaqshumaa, Maammoo Guddataa jiraattotuma ganda Tochoomolee sanaati. Dargaggoon kun hawaasa keessa jiraatan keessatti dargaggoo amala qabeeyyii fi hawaasa bukkeetti illee jaallatamummaa guddaa qabanidha. Iddoo isaanii taa'aa jiranitti dhufaniitu waraanni sakatta'insa geggeessina jechuudhaan irra ba'aniitu iddoo sanatti edda fuudhanii deemanii edda dararama guddaa irraan ga'anii reebicha hamaa irratti geessisanii deebi'aniiti. Achi keessaa namoota sadii iddoo tokkotti, Boggaalee Amanaa fi Taarikuu Waaqshumaa, Maammoo Guddataa iddooma tokkotti rasaasa itti roobsuudhaan ajjeesanii. Dargaggoo Tolasaa Miratee kan jedhamu immoo saggoo isaarraadha kan inni dhahame. Inni egaa yeroo sanatti du'eera jedhanii dhiisanii deeman, inni fayyaa isaatiin du'eera. Reeffi isaanii kan argame sa'aatii torbaa walakkaadha. Dhukaasni garuu sa'aatii 5ttiidha kan irra ga'e. Eebbisiiti namoonni otuma barbaadaniitu reeffa ijoollee kanaa bakkeetti arganii. Dargaggoonni ajjeefaman kunniin hidhati isaan qaama qabsoo hidhannootti jiru waliin qaban akka hin jirre dubbatu namni itti dhiheenyaan beekan kan OMN dubbise. Namoonni lama barattoota ta'uu, tokko ammoo nama hojii humnaatiin maatii isaa jiraachisu ta'uu himan. Gochi shororkeessummaa akkasii waraana qaama aangoorra jiruun bobbaafamuun irra deddeebiin hawaasa naannichaa mudataa jiraachuus ibsaniiru. Dargaggoon kun sababuma dargaggoo ta'anii ilma Oromoo ta'an irraan kan hafe qaamota hidhatan illee miti, akkasumallee qaamota hidhatanii achi keessa deddeebi'aa jiran illee kan itti dhiyaatan jechuun hawaasa keessa qaamni hidhate hin jiraachuu mala. Garuu dargaggoon kun keessattiyyuu Maammoo Guddataan hidhamee ture, waggaa tokkoof hidhameeti kan inni reefuu hidhaarraa ba'ee hawaasa keessatti deebi'ee jiraachaa jiru. Taarikuu Waaqshumaan magaala Finfinneedhaa warshaa galee otoo hojjetaa jiru dhukkubsatee gara manaatti galee yaaliirra otoo jirudha. Waraanni. Murni faasistiin biyya kana keessa deddeebi'aa jiru yeroodhaa gara yerootti mana uummataa dhiiga dargaggoo dhangalaasaa jiru. Akkasumattiin ajjechaa irratti kan raawwatudha malee homaa tokko keessaa illee harka kan hin qabnedha dargaggoon kun jechuudha. Aanicha keessatti sochiin qaama qabsoo hidhannoochi jiru jiraatus, haleellaan hidhattoota mootummaa yeroo mara uummata nagaa kan giddu gala godhatedha jedhu jiraattonni aanichaa. Mootummaan Biltsiginnaa oopereeshinii farra riphee lolaa jechuun Waraana Bilisummaa Oromoon balleessa jedhee gara godinaalee lixa, giddugalaa fi kibba Oromiyaatti humna waraanaa guddaa bobbaasaa jiraachuu ragaaleen sanadaa fi odeeffannoon OMN qaamolee garaagaraa irraa argataa jiru ni mirkaneessu. Iddoowwan sochiin Waraana Bilisummaa Oromoo bal'inaan keessatti mul'atu jechuun aanaalee opereeshiniin kun keessatti geggeeffamu keessaa bakki gochi suukanneessaan kun itti raawwatame aanaan Laaloo Assaabii tokko ta'uu eera sananni OMN qaqqabe. Opereeshiniin bifa haaraan waraanni mootummaatti jiru kun karoora duguuggaa sanyii uummata naannoo sochiin Waraana Bilisummaa Oromootti mul'atu jiraatu duguuguuf kan qophaa'edha jechuun qaamoleen garaagaraa akka yaaddootti ibsaa jiru. Yeroo ammaa immoo haalli kun qabatamaan mul'ataa jiraachuuf taateewwan aanaa Laaloo Assaabii dabalatee kutaalee Oromiyaa garaagaraatti uummata nagaa mudataa jiran agarsiiftuudha. Humnooti naannoon Amaaraa bobbaase aanaa Fantaalleetti milishaawwan Oromiyaa hedduu akka fixan odeessi OMN aanaa Fantaallee irraa arganne ni mul'isa. Haleellaa konkolaattota irratti humnoonni kunneen bananiin hanga oduun kun qindaa'etti milishaawwan Oromiyaa 27 kan dhuman yoo ta'u, 15 ol madaa'anii jiran. Humnoonni Amaaraa hidhannoo salphaa hanga guguddaatti humna milishaa Oromiyaa kanarraa saamuu odeeffannee jirra. Gabaasi bal'aan itti aanee dhiyaata. Bitootessa 29 bara 2022 guyyaa kaleessaa lola cimaatu aanaa Fantaallee keessatti ta'e. Taateen kaleessaa lafa Karrayyuu Qorkee jedhamtu irratti raawwatame akkana. Bakki lolli itti gaggeeffamaa ture kaampii xiqqoo Qorkee jedhamtu kan Matahaaraa irraa fageenya xiqqaa irratti argamtu, walakkaa Olancitii fi Matahaaraa jirtu irratti. Kaampiin tun lafa horsiisee bultoonni Karrayyuu irra jiraataa turan kan yeroo ammaa uummata Argobbaa jedhamuun qabamtee jirtudha. Kaampiin tun daandii guddaa Finfinnee Jibuutii irratti argamti. Kanaafuu lolli kaampii tana keessatti taasifamu kamuu imala geejjibaa Finfinnee Jibuutii hundaa ni danqa. Kaleessas waanuma kanatu ta'e. Sa'aatii dhukaasi eegalee kaasee haga lafti bariitutti daandiin kun Qorkee irratti danqamee ture. Kaleessa milishaawwan Oromiyaa aanaa Fantaallee irraa gara aanaa Booset lafa Heexoo jedhamtutti bobbaafaman. Lafti Heexoo jedhamtu Shaneedhaan waan qabamteef jechuun. Ajajaa milishaa nama Shaambal jedhamuun kan durfaman milishaawwan aanaa Fantaallee irraa gara aanaa Boosat bobbaafaman. Hoggaa milishaan Oromiyaa kaampii Qorkee tana keessa qaxxaamuru humni finxaaleyyii naannoo Amaaraa lafa Qorkee tana dhuunfate ilaalaa ture. Nagumaan dabarse. Gareen milishaa Oromiyaa garuu aanaa Booset dhaqee Shanee jedhanis dhabee ofirra garagaluun gara Matahaaraatti gad deebi'e. Isaanii lafa Qorkee kana ga'u humnoonni finxaaleyyii naannoo Amaaraa duraan lafa qabatanii turan dhukaasa irratti banan. Humni milishaa Oromiyaa paatroolii 2 fi Ayisuuzuu 1 ambulaansii tokkoon dabaalamee deeme kurna hedduun lakkaa'amu ni dhume. Daandiin guddichi Finfinnee Jibuutiis ni cufame. Reeffi milishaawwan dhumanii ganama har'aati Raayyaa Ittisa Biyyaatiin kan kaafame jedhamee jira. Haga sa'aatii odeessa kana qindeessineetti reeffi milishaawwan Oromiyaa ka buufata fayyaa Matahaaraa seene 27 caalee jira. Madoon 15 oli. Madoowwan sasalphaan achumatti yaalamaa ka jiran yoo ta'u, madoowwan humna buufata fayyaatii ol ta'an gara hospitaala Ciroo riifar godhamanii jiru. Ammas namni reeffi isaa hin argamin baay'eetu jira jedhamaa jira. Reeffi namoota argamanii waraqaan eenyummaa isaanii ilaalamee gara maatii ergamaa jira. Paatrooliiwwan milishaa fe'an 2, Ayisuuziin 1 fi ambulaansiin 1 humnoota finxaaleyyii kanneeniin booji'amee jira. Milishaawwan dhumanirraa qawween guutumatti hiikamee jira. Bireeniiwwan 3s hiikamanii jiru. Humnoota dhukaasa banan kanaan. Sa'aatii odeessa kana qindeessinetti daandiin Finfinnee Jibuutii banamee jira. Garuu Qorkee irraa eegalee Arroolee guututti haga Qoraan Gogoo gahutti lafa Karrayyuu irratti humnooti Amaaraa Ayisuuziidhaan buufamaa jiru jedhamaa jira. Waraanni Bilisummaa Oromoo Zoonii Kaabaatti humna haaraa leenjisee eebbisuun bobbiif qopheessuu ibse. Waraanni Bilisummaa Oromoo Zoonii Kaabaa Walloo keessa socho'u ajjeechaa jumlaa Shawaa Roobititti dhalattoota Oromoo 10 wal'aansaaf deeman ambulaansii keessaa buusuun irratti raawwatame bu'uura godhachuun bifa haarawaan kan of ijaare ta'uu mul'isa ibsi qunnamtii hawaasaa Waraana Bilisummaa Oromoo. Haleellaa eenyummaa giddugala godhatee garee finxaaleyyii Amaaraa seeraan alaa of ijaaree hidhatee socho'uu fi humnoota naannoo Amaaraatiin Oromoo Walloo irratti raawwatamu ammas hin dhaabbanne. Haleellaa sababa eenyummaa isaatiin ummaticharra ga'u kanaaf gocha duguuggaa sanyii waraanni Abiy Ahmad ummaticha irratti raawwatu ga'umsaan qolachuuf humna kana itti fufiinsaan ijaaruun barbaachisaa. Dha jedha ibsi kun. Waraanni Bilisummaa Oromoo zooniiwwan biroottis humna haaraa leenjisee eebbisiisuu itti fufeetti jira. Godina Shawaa Lixaa Aanaa Cobiitti humnoonni mootummaa namoota nagaa lama ajjeesan. Obbolaan lamaan aanaa Cobii magaalaa Cobii keessatti guyyaa 2 dura waraana mootummaatiin dhumanii Dhaabaa Baalchaa fi Biraanuu Baalchaa jedhamu. Umriin 26 haga 28 ta'uu jedhu maanguddoonni achirraa dubbifne. Dargaggoota abbaan irra hin jirree fi harka qalleeyyii jireenya ofii mo'achuuf xaarratanii bulanii jedhu maanguddoon aanaa Cobiirraa yaada nuu kennan waa'ee dargaggoota obbolaa lamaanii. Badii tokko malee kaleessa malee dheengadda galgala sa'aatii 12 booda waraanni mootummaa mana jiraatan keessaa baasuun erga reebee booda halkan sa'aatii 3tti bakka tokkotti rashanee jedhu maanguddoon aanaa Cobiirraa dubbisne yaadi isaanii kunooti. Magaaluma Cobii duwwaa tokko keessatti waraanni mootummaa yookaas immoo bilxiginnaa kun ijoollee abbaa tokkoo jechuudha rasaasaan bakka tokkotti fixee argamee ture.